Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hawaasa keenya kabajamaa, jaalatamaa, qaqaalii, bakka jirtanitti Rabbiin isin haa tiisu, hamtuu Rabbi isinirraa qabu, khayrii Rabbi walitti isin haa qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa milkii ganda lamaanii nama harkatu Rabbi nu haa godhu. Walumaanuu hoongoo ganda lamaanii irraa Rabbi nu haa fageessu. Nama addunyattiis hoongoo nun godhin, ka akhiratti illee hoongoo Rabbi nun godhin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka ifii jaalatutti nama arkamu Rabbi nu haa godhu. Bakka Rabbiin jaalatutti, bakka inni jaalatutti nama arkamu, bakka Rabbiin jibburraa nama fagaatu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin gatii teenyallee ol nu haa fuudhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haraam irraa si haa fageessu. Walumaanuu Rabbi nu haa fageessu. Nama ijji isaanii khayrii ilaaltu, ka gurri isaanii khayrii dhagahu, ka arrabni isaanii khayrii dubbatu, warra gartee harki isaanii khayrii hojjetu, qaamni isaanii guututti khayrii dalagu Rabbi nu haa godhu. Fayyaa guutuun Rabbi nu haa qananiisu. Dhukkubsataa hunda Rabbi haa fayyisu. Dhukkubsataa hunda Rabbi haa fayyisu. Mana manatti Rabbi isin haa milkeessu. Hamtuu Rabbi sirraa haa qabu. Warri Araba bira dalaydan hamtuu Arabaa Rabbi isinirraa haa qabu. Ka Faranjii bira dalaydan hamtuu Faranjii Rabbi isinirraa haa qabu. Ka Oromiyaa keessa dalaydanis hamtuu warra Oromiyaa keessa jiru Rabbi isinirraa haa qabu. Biyya jirtan hundattuu hamtuu biyya jirtanii Rabbi isinirraa haa qabu. Hamtuu shayxaanaa Rabbi isinirraa haa qabu. Hamtuu jinniidhaa, ta insiidhaa, ta nafsiyyaadhaa jalaa warra najaa bee Rabbi nu haa godhu. Ka bultii ijaaruu fedhus haadha manaa gaarii, dhiira ka fuudhuu fedhu haadha manaa gaarii ta sodaa Rabbii qabdu, ta zinaan beeyne, ta haraam dalaguun beeyne, ta waan kana hundarraa walabaa, ta akkuma dhalattetti Rabbi isii gabbaraa jirtu Rabbi siif haa kennu. Ta arrabni isii qabbanaawaa, naman arrabsine, ta naman hamanne, ta naman janajjanne, ta kabajaa qabdu, ta si jaalala dhugaa sii kennitu, ta si jaalattu, ta hoggaa ati bira jirtus hoggaa ati bira hin jirres qaama sii tiisitu, ta ifti eeydu, ta ilmaan kee eeydu, ta qabeenya kee sii guddiftu, ta ilmaan kee diin sii barsiiftu Rabbiin siif haa kennu. Dubartiin abbaa manaa gaarii Rabbi siif haa kennu. Ka sodaa Rabbii qabu, ka zinaa godhee hin beeyne, ka zinaa irraa fagoo, ka waan haraam hunda irraa fagoodha, ka sodaa Rabbii qabu, ka jaalala Rabbii qabu, ka jaalala siif kennu, ka jaalala siif kennu, ka kabajaa siif qabu, ka si guddisu, warra isaanii birattiis gatii ka si godhu, warra keessan birattiis bakka hundattuu ka si kabaju, nama garatee harka qabee gara jannataa si oofu, jannata si geessu, ka ilmaan kee diin irra si guddisu, si gargaaree ka khayrii irra si gargaaru Rabbi siif haa kennu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mana bal'aa, mana bal'aa bareedaa, yaabbii bareedduu, dalagaa bareedduu, qabeenya bareedaa Rabbi isiniif kennee, ollaa gaarii isiniif kennee isin haa gammachiisu. Rabbiin yaabbii badduu isinirraa qabu. Jaartii badduu Rabbi isinirraa qabu. Jaarsa badaa Rabbi isinirraa qabu. Ollaa hamaa Rabbi isinirraa qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa milkii malee hoongoo Rabbi isinirraa qabu. Nama khayrii share godhu. Nama guyyarraa Rabbi dhiyaatu Rabbi si haa godhu. Nama naman arrabsine, ka naman xiqqeessine, ka naman eeybeessine, ka nama naman tuffanne, ka hamtuu namatti hin yaanne, ka yeroo hunda nama hundaa khayrii yaadu Rabbi si haa godhu. Qalbii teenya tana Rabbi nu haa qulqulleessu. Shirkii irraa, waanyummaa, haasidummaa irraa, waan gartee wasakha hundarraa, hijaarraa, waan hamtuu hundarraa Rabbiin warra qalbii isaanii qulqulleesseef Rabbi nu haa godhu. Warra gartee maatii Quraanaa Rabbi nu haa godhu. Warra Quraanaas baratee itti dalagu anaafis Rabbi nu haa godhu. Warra Quraana baratee itti dalagu warra san Rabbi nu haa godhu. Warra gartee maatii Qura'aanaa, maatii Rabbii sun, warra gartee Quraanni ragaa ba'uuf, karagaa rabba'uu miti, karagaa ba'uuf san Rabbi nu haa godhu. Hiriyaa gaarii Rabbi nuuf haa kennu. Hiriyaa badduu Rabbi nurraa haa qabu. Egaa addunyattis Rabbi nu haa gammachiisu, akhiratti illee Rabbi nu haa gammachiisu. Warra Firdoos keessa wajji gammadu Rabbi nu haa godhu. Amiin, amiin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.